Akkam bultee, nagaa? Maaliif na barbaadde? Yeroo baay'ee bilbilaan na rakkisaa turte. Dhimma na barbaadduuf naaf himi. Har'a biirootti si barbaada naan jette. Kanaaf hin dhufe. Maaliif na barbaadda? Dafii waan barbaadduuf naaf himi. Deemuun barbaada. Hojiin qaba. Hojii dhiiseetii dhufe. Dhimma jabaafiin si barbaada. Hin jarjarini, suuta deemta. Qooyi, akkanatti waan deemamu miti. Biiroo manaajaraa dhufanii akkanatti jarjaranii deemuun kun sirrii miti. Jalqaba manaajarri maaliif na barbaada jedhanii sadarkaa manaajarri nama barbaaduu gahuunuu waan tokko waan ta'eef, obsi, suuta deemta, hin jarjarini. Qooyi, dhimma guddaa waan sirraa qabuu fi suuta deemta. Dalagaas namni siif haa dalagu yookiin bilbilee itti himna. Tole, haa ta'u, waan barbaadduuf naaf himi. Dhimmuma akkanatti si jarjarsee yeroo baay'ee bilbilaan na rakkistu kana mee har'a adda naaf baasi, naaf himi. Maali garuu, nagumaa? Hayyee, teessoo sanirra taa'i. Siifin himaa, dhimma siifin himaa. Waa xiqqoo takka fixee sakandii daqiiqaa takka qofa na eegi, teessoo sanirra taa'i. Siifin himaa, dhimma jabduudha, dhimma baay'ee murteessaa, dhimma jireenya kiyyaaf kee murteessuu ta'a, taa'i. Tole yaa bareedduu tiyyaa, haga deemtutti shaay bunnaa waan si barbaachisu, waan dhugduu fi waan nyaattu maal barbaaddaa? Siifin fida. Naannoo kana jira kaaffee fi akkasuma reesturaantiiwwan hundi guutamaadha. Naannoo biiroo kiyyaa kanatti maal si haa fidu, maal barbaadda? Natti himiitii sii fideetii shaay bunnaa jechaa waan dhugaa waan barbaadde sii fideetii haasofnaa. Maal barbaadda mee naaf himi, yaa bareedduu tiyyaa, yaa qaalii tiyyaa. Lakki, anas taa'ee waan tokko hin barbaadu. Yoo kan ala na baasu ta'e si wajjinin deema malee bakka kanatti waan tokko hin barbaadu. Namoonni baay'een bakka kanatti na beekan waan ta'eef as taa'ee si bira taa'ee waan tokko tokko jechuu hin danda'u. Shaayis shaayii bunnaas jechuu hin danda'u, nyaatas nyaachuu hin danda'u, haasaa baay'ees hin barbaadu waan ta'eef. Kaaffee akkasuma reestoorantii yoo kan naan deemtu ta'e si wajjinin deema. Kanaan ala bakka kanatti daqiiqaa 1 qofa sii kenna yookiin daqiiqaa 2, kana caala siif hin kennu. Hayyee, anuu sanumaan barbaada. Na wajjin deemtu jedhee si sodaadheetiin akkas siin jedhe. Beenu kalaas, haa deemnu, ka'i. Hayyee, duuba maa na cuftaa? Hin haasoftuu? Haasa'e malee kana wajjin hin haasofne maaliif na wajjin deemta? Mee dubbadhu, haasaa kan kee bara hedduun jaaladha. Haasofni kee ni mi'aawa. Yaa bareedduu tiyya, haasa'i. Maal haasaya? Waan haasa'uu hin qabu. Konkolaataa hin qabdu, lafoo nu oofta. Maal haasaya? Dadhabee, kiyyaafuu dadhabee jira, akkamitti si wajjin haasa'uu danda'a? Akka ati konkolaataa hin qabne ni beeka otoo ta'e konkolaataa abbaa kiyyaa fidee dhufa ture. Itti nan beektu, ani intala tujjaaraati bar, kanaaf nan beektu malee konkolaataa fideen dhufaa ture. Waan lafoon ooftu hin seene. Kanaafin si cufa. Maal dadhabeeyyuu akkamitti haasa'uu danda'a? Oo lakki, konkolaataan hin qabaa bar, ni jirti. Amma kunoo achi ga'uu geenye, konkolaataa tiyya bira deemna. Konkolaataa bira geenyeeti konkolaataadhaan deemna. Iddoon si fudhadhu bakka guddaa si fudhachuufiin deema bar. Amma hanga konkolaataa tiyya bira geenyutti lukaan deemna malee konkolaataa tiyya bira ga'uu geenye. Obshi, abshiir, bira geenyeerra, amma konkolaataa tiyya yaabbannee deemna. Tana fakkaate kaa konkolaataan tiyya, akkami, sitti hin tollee? Michootii hin qabdu? Mee laali, sirritti laali, mee konkolaataa tiyya baay'ee namatti hin toltu? Haaraan bitee bar, mee laali. Homaan jettu, haga kee hin bareeddu malee homaan jettu, konkolaatattiillee hin bareeddu, sin geessu garuu akka kee fataan jenne. Waaw, maashaa Allah, ati baay'ee tokko bara sitti toleera, sirra deemee jira. Homaan jettu, meeqaan bitte sila? Lamaan bite, rakasa bite, lamaan bite beektaa, akkuma carraa ta'ee lamaan argadhee bite. Lama 200,000 moo? Ee, 200,000n bitee bar, 200,000 hunda guutuu baasee itti bite, 200,000niin bite konkolaataa kana fakkaatu 200,000n bitee bar. Gaarii fardaa si yaabbisee naan hin jettu ree hagana. Gaarii fardaati naan hin jettu, 200,000n konkolaataan eessa jirti? Gaarii fardaati naan jedhi kaa. Haay, ajaa'iba qabdaa barate. Amma oduu narraa dhiisi, hoteela geenyeerra, waan affeeramuu qabdu bu'iitii ni affeeramtaa, sana booda waan siin jedhu hunda ni gootaa jechuu. Anis waan ati jettu hundaa siifin godha, akkanumaa walii galla. Amma oduu biraa baay'ees hin barbaadu, konkolaataanis na geessi, anaaf naa taati. Hayya kaa, geenyee, hoteeliin ani si fide isa kana fakkaata, hoteela baay'ee guddaa, baay'ee kabajamaa, kan mallaqa guddaatti baastee baatu si fide jechuudha. Kanaaf amma waan barbaaddu ajajamii, waan ani siin jedhe hunda ni guuttaa, atis immoo ni guuttaa, anillee waan ati jette hunda siif guutu jira jechuudha. Kanaaf dhumarra waan ani siin jedhe hin didduu siin jedha. Hayyee, walii gallee? Maal irratti walii galla? Maal na gaafatte? Maalin sii guutuu qaba? Waan naan jettee naaf hin galle. Waan na yaamteefuu natti hin himne, akkamittiin beekuu danda'a? Jalqaba waan na yaamte na himi. Ulaagaa ani guutuu qabu maali? Ulaagaan ati naa guuttu maali? Waan na yaamteef osoo natti hin himini ulaagaa maalii beekeetiin sii guuta? Atuu ni beekta, maaliif na gaafatta? Har'a gaa odoon si sodaadhuu sitti hima. Har'a hangaa har'aa si sodaachaa ture, har'a sitti himaa jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee gaa bilbilaan waan baay'ee sitti himee si haasofsiisee na diddee jirta. Ragaa na wajjin bultaa, bakka tokko bulaa siin jechuufin si yaamee, kanaafin si barbaadee, dubbii isa dhumaa kanaafin si barbaadee jechuu. Hayyee, walii galla. Ulaagaan jedhu yoo ka guutu ta'e sana booda waan jiru walii galla. Ulaagaan kee maal fa'a? Waan ulfaatu fakkaata, gaafa na dubbattu kana sodaachiste, maal fa'aan guutame naaf himi. Egaa ulaagaa salphaadha. Calqaba gaa mallaqaan fedhaa siin jedha. Mallaqaan fedhaa, manaajara baankii ta'uu wajjin maqaan keetis guddaa, haalli keetiis, anis immoo intala tujjaaraa ta'uu wajjin. Egaa sii gala gaa, akkamittiin sii hima? Kanaafuu gaa mallaqan sirraa barbaada. Callaan barbaadaa jechuu jalqaba irratti. Sankaa mana siree deemnee mari'anna. Achitti gaa waan waliin jenne waliin jenna. Mana siree geenyee algaa qabanneetii dubbanna. Sun rakkina hin qabu, abshiir. Hin gallu, mana siree osoo hin ga'ini asumatti ka xumuruu qabnu. Hayyee, beenu haa deemnu. Hayyee, amma maallaqa naa naqxu moo si biraa hin bu'ee deema? Yookiin bakka siree sin deemu, bakka tokko si wajjin deemu maallaqa kan naaf hin seensisne taanaan. Usi boo, oduu nutti hin baay'isiniiti. Mallaqa kiyyaaniin siin deemuu jira, konkolaataanis kiyyaaniin siin deemuu jiraami. Duuba maal eegda? Mana siree geenyee mii ciisneeti haasofnaa. Maaliif dhaabbattaan siin ja'a bar? Maaltu si dhaaba halkaniin? Amma maaliif dhaabbatta? Ciisnee haasofnaa siin ja'ee jira bar. Na dhageessaa yaa obboleessa kiyya, ati ilma safuu hin beekne, ilma kabaja hin beekne, ilma jaalalaas hin beekne. Jaalala jechuun algaa yookiin siree wajjin buluu fi halkan tokko wajjin turuu miti. Jaalala jechuun kan boruuti malee kan har'aatii miti, kan fedhii guyyaa takkaatii miti. Nagahatti, arra booda waa'ee jaalala keetiis hin barbaadu, siis hin barbaadu, ijaanis si arguu hin fedhu, maallaqa kees hin fedhu. Nagahatti, ati ilma safuu hin beekne. Waan tokko hin beektu, barumsaas beekumsaas hin qabdu, maqubaaf manaajara taate. Chaw, nagaatti, waliin agarru kana booda, nagaatti. Kabajamtootaa fi hordoftoota Dhandhama Jaalalaa, viidiyoo tana keessatti kaa waan dhiirri dubartiirraa fedhuu fi waan dubartiin dhiirarraa feetu hubattan jedheetiin yaada. Kanaaf irraa waa barattan jedheetiin isiniif qopheesse. Kanarraaf jenne kanuma, horaa bulaa. Chaanala keenya subscribe godhaa, maatii nuuf ta'aa, nu jajjabeessaa. Waan isiniif hin gallee fi waan karaa ittiin nu quunnamtan yoo barbaadan, description boxii keenya keessa chaanalli keenya, akkasuma Teelegiraamaa fi Feesbuukni keenya nu jira. Karaa saniin touch nu godhuu dandeessu isiniin jenna. Chaaw, horaa bulaa, deebanaa.